Muslima biyya Itoophiyaadhaatiin dubbachuudhaaf deemaa daqiiqaa maximum daqiiqaa shaniin haasawa. Waa'ee Muslima Itoophiyaadhaa ኢትዮጵያ ውስጥ የሚኖሩ እስላሞች kan jedhamaa ture bara Hayila Sillaasee, bara Minilik san dura ኢትዮጵያ ውስጥ የሚኖሩት እስላሞች jedhama. Bara Dargillee Islaamni akka abbaa biyyaa Itoophiyaa walqixa wajjin qabutti ilaalamaadhaan turre. Fakkeenya kenna. Gaafa elementary deemnu, gaafa high school barannu, achi keessatti ayyaanni kiristaanaa iskuulli cufaadha. Islaamni ummata guddaa kana majority tahee osoo jiruu, guyyaan iidaa yooni guyyaa mana barnootaa jiru robe, dirqama yookaan kilaasii san dhabna yookaan iida dhiifneeti, iida jaalannu dhiifnee dirqiidhaan barannaa jechuudha. Mirgi ummata Islaamaa, ummanni Islaamaa warri amantii Islaamaa hordofu ka Itoophiyaadhaa kun ummata akkami? Ummatuma akkami? Lakkoo isaan majority, lakkoo isaan hedduudha. Akkamitti namni lafa irratti dhalattee, gibira kafaltee, biyya guddachuu isii keessatti qooda qabdu keessatti ati qarqara dirree tanaa hin baatu, dirree tana dhuftee salaatuun dhoorkaadhaa je'ama ilmi namaa? I live in America. Biyya kana yoon fedhe karaa gubbattiin dhaabbadhee salaata. Namni irraa maqa. Yoon fedhe paarkittiin salaata. Bakka itti salaanni natti gahetti biyya Ameerikaadhaa keessa salaatuudhaaf mirga guutuudhaan qaba. Kaampaanii fedhe keessa salaatuudhaaf. Yoo kan beekne maal jedhe gaafate, lakkii bar salaatattiin jira. That's it. Akkamitti ummata guddaa, ummata Islaama Itoophiyaadhaa, Islaama ulamaa'ii meeqaantam keessa jirtu, Islaama lakkoofsaan guddaa kana yeroo hunda maqaa salphinaa itti uwwisanii, maqaa salphinaatiin yaamanii, arraan tana dirree masqalaa yookaanis Dargiin duraa jireetti, Dargiin bar masqalaa jireetti abiyoot godhe, abiyoot addabaabayii godhe. Dir akkamitti ilmi namaa akkana jedhama in 21st century? Isin ni duutammo ni jirtan? Isin ulaagaa namummaa ni guuttanii? Keessattuu ulamaa'iin teenya, ulamaa'iin Itoophiyaadha. Namni siyaasaa wal haa dhabu, garuu amantirratti ilmi namaa hogguu dhalatee nama ta'e mirga waan fedhetti amanuudha yookaanis mirga amanuu dhabuudhaa qaba. Mirga waan fedhetti amanuu yookaan amanuu dhabuu. Garuu wanni itti amantu sun hundi siif kabajamti. Amantiin hundinuu kabajaadha qabdi. Namni waan itti amanu, lakki waan kana hundittuu amanuu, Islaamattis hin amanu, kiristaanaas miti, an fedhu dhagaa kanatti amana, fedhu biyyattiin amana, fedhu mukatti amana hojees namni mirga qaba. Rabbii gaafata, isaaf Rabbi duudha. Akkamitti mootummaan Itoophiyaadhaa ummata Islaamaa, ummata badiin dalayne, ummata qabbanaawaa, ummata masgiida hulaa dura dhaabbatee karaa gubba salaatu, obboleessoo Rabbii jaadha. Itoophiyaa waliin beeynaame masgiida gahaan qaban. Guyyaa jummaadhaa namni karaa makiinaa cufeeti horofa keessa dhaabbatee Allahu akbar salaata. Akkamitti ummata kanaan dirree tana dhuftanii iida salaatuu hin dandeessan hogguu jedhaman, ummanni Islaamaa isinii kun nama? Ameerikaan maqaaf biyya kiristaanaati. Biyya kiristaanaati. Biyya kiristaanni uummatee jaaratee guddifatee qabu. Nuti akka immigrantii dhufu. Hordoftoonni amantii Islaamaa bakka hundarraa akka baqatan dhufe. Kun barnootaan dhufa, kun naggadaan dhufa, kun refugeedhaan dhufa. Garuu akka keessatti masgiida gurguddaa irra suuraa kan agartanii, masgiida gurguddaa kana jaayetti mirgi isaanii eegamee, nagaan ibaadaa godhanii, salaatanii, fedhan mudawwar kaatanii, fedhan hijaaba kaatanii, akka fedhetti amantii ifii ibsuu danda'an jechuudha. Garuu Islaamni Itoophiyaa biyyuma keessa dhalattanii ilmaan keessatti hortan, biyya Islaamummaan keessa gad dhaabbatte keessatti manni barnootaa ka mootummaadhaan gargaaramu ka Islaamaa tokkollee hin jiru. Manni barnootaa, manni barnootaa kaan hundinuu mootummaadhaan gargaarama. Hundi mootummaadhaan gargaarama. Manni barnootaa silaa high school amantii Islaamaa barsiisu, ka ummata guddaa kana, ummata guddaa Muslimaa kana tajaajilu, kan mootummaan gargaartu silaa jiraachuudhaa ture ture jechuudha. Yuunivarsiitiin amantii Islaamaatiin eebbiftu, tan mootummaan gargaartu, tan mootummaan fund gootu silaa jiraachuudhaa ture akka heddumina keessaniitiin. Garuu hashara. Hashara. Muslim Itoophiyaadhaa hashara, faayidaan qabu. Mirga fi mirga xiqqaa Rabbii wajjin si uume kana falmachuu hin dandeenye jechuudha. Isiniif xiqqeesse, isiniif tuffachiise. Akkamiin namni miraaza eenyuti? Lafti sun miraaza eenyuti? Lafa Oromoodhaati, miraaza eenyuti? Eenyuutu amantii takkaaf kenne? Boodarra namni imaamata uffate karaa kanaan dabartanii mana hidhaa ama 20 siin murteesse jechuudhaaf ta'a. Ni jedhan, jarri kun gowwaadha. Namni dhalaan takka hijaaba kaattee karaa kanaan dabartee, karaa addawaayii masqalaa kanaan dabartee, ama 20 hidhaa si murteessa. Boodammaa bu'aa ድምፃችን ይሰማ maali? ድምፃችን ይሰማ maaliif? Sagalee ta'e si dhageessifata akka harratti rafaadhaa yeroo waa hundi isin jedhan. Gaafa Masgiid Anwaarii fi Banii Masgiidiin beeka. Magaalaa Finfinnee keessa gaafaan ture masgiida lamaan beeka, masgiida gurguddaa sanumaa jira. Maal kun wantaa kana boodarra ijaaranii Banii Masgiidii fi Masgiid Anwaarii ture. Masgiid Anwaar kana guujummaa dhayne, wallaahi karaa cufnee, hanga gadi cufnee qad goonee, namni karaa dabruun dhabee, manguddoon uleen deemtu horofa keessatti sanuu Amaara dhaabbatee fincaanu, Amaara dhaabbatee karaa gubbatti fincaanu, boolla hundatti ajaa kana dhukkuba fuudhee chiraa gala jechuudha. Salaata Rabbi salaatuudha jecha dhukkuba fuudhee mana gala jechuudha. Silaa sun furmaata argachuudha qaba. Biitti teessan bakka dhayxan hin qabdan. Islaaminaa maarree wada Makkaa eessa abbaa keetiin dhayxa? Santu biteeti san qabda, achi dhalatte, eensi caalaa qaba? Akkamitti bakkitti salaattuu fi bakkitti salaatuu hin dandeenye akkamitti nama biraatiin sitti himamti? Haya, an mana kiyya keessa, manaan an qabu, manaan an bitadhee qabu, manaan jedhee qabu keessatti as biran kutinii, namni alaa dhufee naan jee, as biran kutin, asii asin keetii miti, adda biruu hin dandeessu, wasanni kana yoo naan jedhu, imagine wanni isiniin ja'amaa jiru, wallaahi waan ilma namaatiin hin je'amne. Tuffiin as geesse hin jirtu. Tuffiin as geesse hin tasuma hin jirtu. Ara ganama seetiin hin dubbadha, seenuu keetiin dadhabbiin qabaa, maaliif dadhabsisaa jee. Obboleeyyan kiyya, amma zaan qabu firaan geessee jirti, hirriba irraa ka'a. Isinis nama, akka namatti nama. Amantiin isin hordoftan amantii kabajamtuudha. Amantii kabajamtuu, amantii mirga namaan tu'in, amantii mirga ifii ammoo dabarsitee hin kennin, amantii namatti hin gufanne, tan akka namni sitti gufatus hin hayyamne. Amantiin isin hordoftan amantii Islaamaati. Kan hin jirre warra amantii bareedduu tana qabaachaadhaa, warri amantii biraa mataa qabee olii gadi hin fiigu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Islaam jechuun nama qaanfachiisa. Namni Islaama Itoophiyaa harke ani Islaam ifin jechuun nama qaanfachiisa. Nama qaanfachiisa. Amantii tuffatamtuu, ummata tuffatamaa gadi galoo kanaa namni duudatti gala. Murtaddiidhaa heddummaata. Kabajaa ifi godha. Kabajaa ifitti godha. Wallaahi laziim, kabajaa ifi godha. Waan kana hin geenyeef namni balaa buusee kabajaa ifi godha. Balaa buusee. Amantii namaan tuqinaa. Amantii namaa kabajaa. Isiniis kabajaa barbaada. Hay.